Bukhaarii zamana Sheekh Hawwatanii. Beekumsi isaa badda akka bishaan bahaanii. Kottiin isaa bal'oo akkaan kana sadarii. Of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii. Bukhaarii zamana Sheekh Hawwatanii. Waan irraanfatamu bar Sheekh Abdurrahmaan Daawwata. Abbaa seenaa gaarii barsiise ummata. Sheekh Abdallaa tokko garan na yaadata. Hundaa'u gammachiise Rabbi jannata. Waan irraanfatamu bar Sheekh Abdurrahmaan Daawwata. Abbaa seenaa gaarii barsiise ummata. Sheekh Abdallaa tokko garan na yaadata. Hundaa'u gammachiise Rabbi jannata. Sheekh Abdallaa Difiyya Rabbiin siif kenne faaya. Diiniin bareecha biyya. Dakiilaan haramaaya. Dakiilaan haramaaya. Sheekh Abdallaa Difiyya Rabbiin siif kenne faaya. Diiniin bareecha biyya. Dakiilaan haramaaya. Dakiilaan haramaaya. Nuura qalbii irraa qabsiifanne. Garuu jamte baritti baananne. Isaani karaa sirri ganne. Silaa dukkaana keessa dhaabane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne. Garuu jamte baritti baananne. Isaani karaa sirri ganne. Silaa dukkaana keessa dhaabane. Jiisa waa hin qabu hedduu diiniif yaada. Waa hundarra caalaa bardiini fadooda. Baheessa namaatii himaan isaa guddaa. Dooktar Awwal Barii Sheekh Ahmad Tawhiida. Jiisa waa hin qabu hedduu diiniif yaada. Waa hundarra caalaa bardiini fadooda. Baheessa namaatii himaan isaa guddaa. Dooktar Awwal Barii Sheekh Ahmad Tawhiida. Lallabe diyaamee hawaasa Islaamaa. Haasawa saamiyaa wadaa fi bahikmaa. Gammachuu fi daasii kanaame hayyummaa. Abbaa hikmaati bar Sheekh Amiin uumamaa. Lallabe diyaamee hawaasa Islaamaa. Haasawa saamiyaa wadaa fi bahikmaa. Gammachuu fi daasii kanaame hayyummaa. Abbaa hikmaati bar Sheekh Amiin uumamaa. Wayyaa Sheekh Adam Jaffe yoom takka jiisa rafe. Adamni fi yoom walaafe. Isaan tawhiinni ife. Isaan tawhiinni ife. Wayyaa Sheekh Adam Jaffe yoom takka jiisa rafe. Adamni fi yoom walaafe. Isaan tawhiinni ife. Isaan tawhiinni ife. Nuura qalbii irraa qabsiifanne. Garuu jamte baritti baananne. Isaani karaa sirri ganne. Silaa dukkaana keessa dhaabane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne. Garuu jamte baritti baananne. Isaani karaa sirri ganne. Silaa dukkaana keessa dhaabane. Hayyicha keenya kan taarikhni isaa adii. Bakka yoo wal geesse khayriin isaa hundi. Yaa mootii addunyaa fi kan guyyaa fiddii. Jannataan gammachiis Sheekh Mahammad Rashaadii. Hayyicha keenya kan taarikhni isaa adii. Bakka yoo wal geesse khayriin isaa hundi. Yaa mootii addunyaa fi kan guyyaa fiddii. Jannataan gammachiis Sheekh Mahammad Rashaadii. አይቼ አላውቅም እንደሱ ዘንድሮ። ወላሂ ከሼኽ መማድ አሚን ኸሮ። Hawaasa diin barsiisuu cimse hariiroo. Aliima beekamaa Haji Yusuf Jiroo. አይቼ አላውቅም እንደሱ ዘንድሮ። ወላሂ ከሼኽ መማድ አሚን ኸሮ። Hawaasa. Hawaasa diin barsiisuun cimse hariiroo. Alima beekamaa Hajii Yusuf Jiroo. Yaa alima janjali khana barsiise sharri niqaaba seena gaari Basheekh Muhammad Zabuuri Basheekh Muhammad Zabuuri. Yaa alima janjali khana barsiise sharri niqaaba seena gaari Basheekh Muhammad Zabuuri Basheekh Muhammad Zabuuri. Nuura qalbii irraa qabsiifanne garuu jamte baritti baananne isaani barqaraa sirrin ganne silaa dukkaana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne garuu jamte baritti baananne isaani barqaraa sirrin ganne silaa dukkaana keessa dhaabaane. Rakkina hawaasaaf barbaada qoricha haala gaarii qabaa namuu waliif galcha waan beekamu taatee diin islaamiif jecha yaa Sheekh Hassan gaarii yaa abbaa kombolcha. Rakkina hawaasaaf barbaada qoricha haala gaarii qabaa namuu waliif galcha waan beekamu taatee diin islaamiif jecha yaa Sheekh Hassan gaarii yaa abbaa kombolcha. Karaan na dheeranaaniif irra gabaabsee ulamoota keenya yoomiin fide ibsee waan rabbi na laffise kofaan dabarsee kanaaf anis immoo khaliqaa. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله درسي تeenyaa darsii meeqaffaadha? 27ffaami. Masaa'ila kalee masaa'ila dhaabne gaafii ka qabdan san duratti ka kalee keessaa gaafii Eewas. الذين آمنوا warreen Rabbitti amanan jechuun isaanan Rabbitti amanan ولم يلبسوا ka hin laaqin jechuun ولم يلبسوا kan hin laaqin إيمانهم iimaana isaanii بظلم shirkii irratti kan laaqin takkaafuu shirkii iimaana isaaniitti kan laaqin tawxiida isaaniitti shirkii kan hin laaqin jechuun ibaadaa waan Rabbiif godhan keessatti wayta Rabbi gabbaran hundaahuu Rabbuma qofaaf ka godhan ka shirkiitti hin laayne jechuun waan dalagan keessatti ibaadaa khayri dalagan keessatti ka Rabbitti hin sharraksiifne shirkiidhatti ka gartee waa takkallee iimaana isaaniitti ibaadaa isaaniitti ka shirkii hin laaqin أولئك ormi sun لهم الأمن isaan gartee warra nagee bahu jechuu cinqii aakhiraatiif ta duniyaa jalaayis duniyaattis gabrummaa ilma namaatii fi gabrummaa gartee sanamoota garagaraatii fi gabrummaa adda addaa jalaa nagee bahee jira, akhiratti illee guyyaa qiyaamaa ibidda jalaa nagee bahee jira jechuudha. Isiniif galee? وهم مهتدون isaa warra qajeelfamee jechuudha, warra qajeele. Kabiraa وأن عيسى نبي عيسى جلال فيه من شهد namni ragaa bihe أن لا إله إلا الله haqaan gabbaramaan tokkolleen dachii fi samii tana keessatti Allaha malee hin jiru je'ee namni ragaa bihe وحده لا شريك له kan Rabbitti waa takka illee hin qindeessine kan shariika hin goone Rabbi qofa ka gabbare jechuu isa qofa ibaadaan ka kophaa baase وأن محمدا nabi Muhammad عبده gabricha Rabbiiti gabricha isaati ورسوله ergamaa isaati je'ee namni ragaa bihe inni kanaa qarrare وأن عيسى ammallee nabi Ciisaan. Abdullaahi wa rasuuluhu, gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti jee namni ragaa bahe, wa kalimatuhu, jecha Rabbiiti, jecha Rabbiin isii darbe, alqaahaa, isii darbe, ilaa Maryama, gara Maryamitti, wa ruuhun minhu, hafuura ruuhii gartee isarraa taate je'ee namni ragaa bahe, Rabbiitu uume nabi Muusaa, nabi Iisaa je'ee namni ragaa bahe, hafuura Jibriiliin gartee gara Maryamitti afuufe, hafuura isarraa tahe je'ee namni ragaa bahe, hafuura Rabbiin Jibriil ajajee Jibriil gara Maryamitti afuufe jechuudha. Wal jannatu haqqun, ibiddiniis haqa je'ee namni ragaa bahe, wal jannatu haqqun, jannanni haqa, wan naaru haqqun, ibiddiniis haqa, ni jiran jedhe, lachuu dhugaadha jee namni ragaa bahee itti amane, adkhalahu Allahu aljannata, Rabbiin jannata isa seensisa, alaa maa kaana min alcamali, waan gartee dalagaa irraa waan isaa wajja jiru irratti, waan isaaf tahe irratti jechuudha. Dalagaa gabrichi qabu wajjiin Rabbiin jannata isa seensisaa jechuudha. Duuba isini galee kabraa Itbaan maqaa namaati. Waan itbaan jechuun itbaan irraa odeeffame jechuun. Isini galee kunis hayyee. Fiihi masaa'iluun, gaafiiwwan adda addaatu isa keessa jiraa jenne duba. Takkaffaan, al'uulaa, si'atu fadlillaahi, bal'ina gartee toloolina Rabbiiti. Bal'ina gartee rahmata Rabbiiti jechuu duba. الثانية، لميسان، كثرة الثواب، ثواب التوحيد عند الله، sawaabni gartee tawxiidaa Rabbi biratti hedduu tahuu garsiisa duba, guddaa tahuu agarsiisaa jira duba. الثالثة، sadeessaan، تكفيره مع ذلك للذنوب، tawxiidni kun akkasuma wajjin dilii namarraa sattaruu isaati wanni nu garsiisu, wanni isarraa fudhannu jechuu, tawxiidni dilii namarraa sattaraa jechuu asirraa harkana duba. الرابعة، أفريسان، تفسير آية التي في سورة الأنعام، تفسير قرتي سورة أنعام خيسا برو دبو خامني الذين آمنوا ولم يلبسوا خدوخنا دبو. الخامسة، شنيسان، تأمل الخمس اللواتي في حديث عبادة، وشنان قرتي نمني وقارقا به جنة ربين دلقا روان سواج جرورتي ووان قبلتي قبرتي سنرتي ربين جنة سيسيوني في وشنان خانا قرتي قبلتي je'ee dhugoomsee ragaa bahe jechu duba. السادسة، جهسان، أنك إذا جمعت اللواتي، إسانوان جتو، isiiwwan jechu، اللواتي تعمل الخمسة، waa sadeen, waa shanan gartee yoo dalayde، اللواتي، isiiwwan tana yoo dalayde، في حديث عبادة، حديث عبادة keessatti. Takkaffaan maali? من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Lammaffaan maali? وأن محمدا عبده ورسوله. Sadaffaan maali? وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق. Waa shanan kana jechuudha. Sini galee. السادسة، جيسان، أنك إذا جمعت بينه وبين حديث عتبان، ati wayta gartee wali qabde jidduu gartee hadiisa Itbaanii fi hadiisa gartee Ubaadaa، وما بعده، تبين لك معنى قول لا إله إلا الله، واني قرتي سين أدى سيبابتي سيبرسيفتو معنى قرتي هكا لا إله إلا الله تيجدو. حديث لمانو ويتولي قبدي، ammallee maalummaa لا إله إلا الله، لا إله إلا الله tun sadarkaa akkam qabdii waan jiru, hadiisni maan tana booda Abu Saciid Alkhudriyyi san si barsiisa. Kaan ammoo maal si barsiisa? Namni gartee shahadaa tana likki je'ee dhugoomse, hiikkaa لا إله إلا الله tana likki baratee beekee itti amanee, waan isin jette hunda, shartii isii hunda guute, jannata seenaa takka. Kalammaffaa ammoo لا إله إلا الله tun namni idaan Rabbi kadhachuu fedhee, wayita Rabbi kadhachuu fedhee, لا إله إلا الله tana yoo heddummeeyse zikrii raata isi caaltu hin jirtu jechuu. Maaliif jennaan, osoo samii fi dachii fi samii torbanii fi dachii torbanii fi waan samii torbanii fi dachii torban tana keessa jiru osoo wali qabdee, ati gartee osoo wali qabdee kaffaa takka keessa keessee, لا إله إلا الله kaffaa takka keessa keesse, waa takka gartee لا إله إلا الله tanaatu mizaanaa jedhu, tanaatu jallataani je mizaana. Tanaafuu maalummaa laa ilaaha illallah ta'ee fi hiikkaa isiitii adda nuu baastu jechuudha. Watubayyinu laka khaxa'al maghruuriin, akkasuma ammallee wanni adda nuu baastu dogoggora gartee warra dagame kana gartee shahaadaa tanarraa dagamanii karaa biraa kadeemu jiran akka gara shahaadaatti deebi'an adda namaa baasti jechuudha. Assaabi'atu, torbaffaan. التنبيه للشرط الذي في حديث عتبان دقمو جتو ورا دقمو جتو دقمو تكاو هنگو جتو dogoggora warra dagamee takkaa warra hongee jechuudha. تنبيه للشرط الذي في حديث عتبان bayyanachuudha gartee takkaahuu nu dammaysuudha shartii gartee hadiisa Itbaan keessatti jirtu tana irratti dammaquu irratti waan nu kaasu jechuudha. Tam waa shanan san irratti nu dammaysuu irratti waan nu kaasu akka gartee irratti dammayne nuti isii tana likkitti jabeeffannu irra nu kaasti. Saddeettaffaan كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه, ambiyaan ta'uu wajjiin يحتاجون gartee ni haajaman, dammaquu irratti haajaman, dammaysuu irratti haajaman, yaadachiisuu irratti haajaman, على فضل لا إله إلا الله, caaluma gartee لا إله إلا الله tanarratti Rabbiin isaan dammaysaa jechuudha, isaan dammaysee jira jechuudha. Eenyu dammaysee? Nabi Muusaa akkana jee gaafannaan akkana deebisiif Rabbiin سبحانه وتعالى. التاسعة, sagleessaan, التنبيه لرجحانها, bayyanachuudha caalma isii بجميع المخلوقات, uumaa gartee cufarra caaluu isiiti لا إله إلا الله أنتم, مع أن كثيرا ممن يقولها, osuma gartee heddummaatu namni isii tana jiru, يخف ميزانه, miizaan isii gartee hafalleeysetti ilaala jechuu namni. العاشرة, kurneessaan, النص على أن الأرض, qopheessuudha nasiidha, على أن الأرض سبع كالسماوات, dachilleen akkuma gartee samii torbanii dachilleen torba ta'uu irratti waan gartee nu kaasu jechuudha. الحادية عشرة أن لهن عمارا, dachii tanaa fi samii tana keessa idaanuu tiisitee jira jechuu si garsiisa. Waan isii tana gartee tiisu jira, dalayduu isii keessaa jira jechuu, ta gartee isii tana keessatti waan adda addaa dalaydu, ta isii tanallee gartee hooggantuu jira jechuu duuba. الثانية عشرة, 12ffaan, إثبات الصفات, صفة gartee Rabbiin qabu, خلافا للمعطلة, warra gartee sifa Rabbii dhabamsiisuu khilaafuudhaaf jecha sifa Rabbiin qabu Rabbiin sobachiisuu irratti nu kaasi jechuudha. الثالثة عشرة, 13ffaan, أنك إذا عرفت, ati wayta beeyte, حديث أنس, حديث أنس wayta beeyte, عرفت, beeyte jirta, أن قوله, jechi isaa, في حديث عتبان, jecha isaa beeyte jirta, في حديث عتبان, حديث عتبان keessatti jiru beeyte jira, فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Rabbiin gartee haraam godhee jira ibiddarratti nama لا إله إلا الله je'ee akkasuma wajjin لا إله إلا الله tana jechuu irratti fuula Rabbii kattiin barbaadu, hagartee Rabbi harkachuu ittiin barbaadu, kawan biraa takka illee ittiin barbaadne, riyaa fi sumaarraa kana ga'e ta'e, Rabbiin ibiddarratti isa haraam godhee jira, ibiddallee isarratti haraam godhee jira, jarri wal quban qaban jechuu duba. أن ترك الشرك, shirkii tana lakkisuun, ليس قولها باللسان, jecha gartee arrabaan jechuu dhiisuu qofaa miti. Arrabaan jechuu dhiisuu qofaa miti. Maal si barbaachisa? Hujii si barbaachisa, i'tiqaadallee si barbaachisa jechuudha. الرابعة عشرة, 14ffaan, تعمل الجمع بين كون عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم ورسوله, akkasuma gartee jidduu gartee Muhammadii fi jidduu isaatti waan jiru nama agarsiisa, walitti hidhata isaan qaban. الخامسة عشرة معرفة اختصاص عيسى, عيسى gartee qopheessanii, بكونه كلمة الله, jecha Rabbii waan ta'eef inni jecha Rabbii ta'uu qopheessanii beekuutu nama barbaachisaa jechuu san irratti nu kaasa. السادسة عشرة معرفة inni maaliif jennaan bilaa abbaa malee dhalatee haadharraa dhalate. Warri kaan Iisaan ilma Rabbiiti jedhaniiti gabbaran, warri kun Iisaan gartee Rabbi jedhaniiti gabbaran, laakiin Iisaan gabricha Rabbiiti, ilma Rabbiiti illee miti. Rabbiin ilmarraa qulqulluudha, ilma tokkolleen isaan hin malle Rabbiin. Jaartiillee irraa qulqulluudha Rabbiin. Akkasuma gartee haadhaa fi abbaa fi ilmaanillee Rabbiin akka hin qabne suuraa suuratul Ikhlaas keessatti adda nu baaseeti jira jechuudha. السادسة عشرة خد أغرتي خد الجهفان معرفة كونه روحا منه. 15ffaa Ciisaa bikownii kalimatullaah jenneemi. Ciisaa qopheessinee akka inni gartee jecha Rabbii isa gartee gara Mariyamitti darbe akka tahe beekuudhaa jenne. Qopheessinee beeku. Ambiyoonni kun haadhaa fi abbaa qaban. Inni immoo haadha malee abbaa hin qabu. Maaliif jennaan jecha Rabbii takkaafuu hafuura Jibriil gara gartee Mariyamitti afuufee jenna. Bikownihi ta'uu isaati kalimatullaahi jecha Rabbii ta'uu isaatiin isa gartee qopheessinee kophatti isa baafna jechuudha. Tanaatu kophatti isa baasa ummata kaan adda wanni isa godhu kana jechuudha. Ambiyoota kaan wanni adda isa godhu kana jechuudha. Assaadisatu asharata maarifatu kownihi ta'uu isaa beekuudha ruuxan minhu hafuura gartee qulqulluu Jibriil Rabbii ajaja Rabbiitiin gara Maryamitti afuufe jechuudha. السابعة عشرة معرفة فضل الإيمان caalmaya gartee iimaanni gartee qabu biljannati wannaar jannataa fi ibiddatti ibidda beekuun dhugaa tahuu beekuun caalmaya inni qabu ibiddinis dhugaadha jannaninis dhugaadha jettee dhugoomsitee waan ibidda si geessu irraa fagaattee waan jannata si geessutti dhihaachuun caalmaya isiin qabdu beekuudha jedhu. الثامنة عشرة 18ffaan معرفة قوله jecha isaa beekuudha على ما كان من العمل gabricha wayta Rabbiin gartee jannata tawxiida irratti wayta naqu dalagaa gartee waan inni qabu wajjin san irratti Rabbiin isa naqa waan gabrichi qabu irratti dalagaa kheyrii irraa san irratti Rabbiin jannata isa naqa jechu duuba. التاسعة عشرة 19ffaan معرفة أن الميزان له كفتان miizaanaaf gartee kaffaa lamaatu jira jechuu beekuudha. Miizaanni kaffaa lama qabaachuu beekuudha jedhuba. العشرون 20ffaan معرفة ذكر الوجه isa dubbachuun beekuudha akkatti gartee isa zakkaran beekuudha jedhuba. Sun kamiin zakkaran? لا إله إلا الله dhaan jechu duuba. ذكر الوجه jechuun fuula Rabbii dubbachuu waan kana gartee fuula Rabbiitiif jecha barbaaduudhaaf jecha isii jechuudha jedhu agartee jannata nama naqu. Hayyee harragaa darsiin teenya mata dureen isii san kakalee keessa babaane باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Kuni baaba hukmii hadiisawwan namni gartee toohida dhugoomse jannata seenuu hukmii hadiisawwan namni toohida dhugoomse jannata seenaa qorannaa takka hin maletti jannata seenuu isaatii irraa arkanna jechuudha. Kuni baaba hadiisawwan hukmii namni toohida dhugoomse jannata seena gaafii takkaan maletti jannata seenaa kan jiru jechuu kanarra baranu duba. وقول الله تعالى جت ربي قلتهيتي رقان دبي خنا إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. إن إبراهيم نبي إبراهيم كانته أمة قانتا لله gabricha gartee akkaan Rabbii isaa dhugoomsu ka Rabbii isaatiif gaqqabu Rabbii isaa gabbaru tahee jira. حنيفا ammallee gartee karaa gaarii kan deeme qulqulluu kan tahee jechu dubu inni. ولم يكن nabi Ibraahim kun waa hin taane من المشركين mushriktoota irraa waa hin taane jaa dubu inni. أمة jechuun nabi Ibraahim. Akka ummataatti gaafa san lafaa ka'ee kophaasaa bakka silaa ummata hundaa bu'eetii kophaasaa akka ummata tokkootti lole. Akka nam takkaatti osoo hin tahin akka ummataatti lolee sanama adda addaa hunda caccabsee jechuudha duuba. Gaaffiillee wayita gaafatu akka ummataa gaafachuu ture. San boodallee Nabi Ibraahiim ummata gartee ummanni ammallee akka isatti hidhatuuf waan gaggaarii dalage. Maaliif jennaan karaa ummanni deemuu qabu ummataaf lafa kaahee ummatatti agarsiisee jedhama. Kanaafuu ummatan qaanitan lillaahi haniifan walam yaku minal mushrikiin jedhaniin duuba. وقال نجي وقال الله تعالى في آية أخرى ربنا ملي نجي صفة ورم من توتا ويتدبتوا والذين هم بربهم لا يشركون ورجنة سينو ورتوحد رقومسي والذين هم إسان سني بربهم إسانوان هم إسان سن بربهم رب إسانت لا يشركون خوان تكلي هنكن ديسنا سنتوتو ور توحيد رقومسي جامع جندو. Nama Rabbii isaatti waa takka illee hin sharraksiisneetu ummata Rabbii isaatti waa takka illee hin sharraksiisin santuutu warra tawxiida dhugoomse jaama. Warra akka Nabi Ibraahim irraa eegalee fakkaatowwan isaa hundinuu warra tawxiida dhugoomsee jechu duuba. Namni gartee jannata seenu gaafii takkaan maletti warra tawxiida dhugoomserraa warra akka Nabi Ibraahimii fi walladiina hum birabbihim laa yushrikuuna warreen ammallee Rabbi isaaniitti waa takka illee hin sharaksiifne jedhan duuba. عن حسين بن عبد الله حسين بن عبد الله الراودي فمي بن عبد الرحمن الراودي فمي قال نجي حسين بن عبد الرحمن كنت عند سعيد بن جبير سعيد بن جبير برتني انتهي جدوه فقال نجي سعيد بن جبير قم أيكم رأى الكوكب ميسن رأى نيوتو isinirraa eenyuutu ganama kana gartee urjii arke urjii eenyutu arke alladhii isa inqadda albaarihata ganama kana bariisaa tan darbamte jechu eenyutu arkee jeeti nu gaafate duuba. Faqultu nin jee anaatu arkeen jeeni ta sheyxaanaan darbatamte jechu alladhii inqadda albaarihata ta ganama kana sheyxaanaan darbatamte eenyutu arke. Faqultu anaan je'eenii jedhubo. ثم قلت ويغنان جئ أما إني أمو أني لم أكن هنتان في صلاة صلاة خيستي هنتان يروسا صلاة تنجو تصبه غنم خنا درب تسن إن يبيخينان أمو أني ويتسن صلاة تهنجرو صلاة خيستي هنتان إنجيني جبو ولكني أمو أني ردخت ننجنينامي. قال دوبني جئ سعيد خني جئ سعيد بن جبير نجي فما صنعت دوبو مال دليدي ويتجني نمتسن مال دليدي نانجيجي. قلت ننجيني ارتقيت دوان قردي جيني ارتقيت دوان قردي. قال فما حملك على ذلك مالتو دوا قردتو خنرس خاصي جيتي نقافتي جي. قلت ننجي حديث حدثناه الشعبي حديث شعبي نباسي سيتو نفودي سيتو إرن خاسين جي نجي. قال نجي وما حدثكم مالمي حديث نسلي وديس سمالين أنجي. قلت ننجيني حدثنا عن بريدة بن الحصيب بريدة بن الحصيب الراودي فمي أنه بريدة كن قال نجي لا رقية دوا قرتون هنجرو رقية قرتون هنجرو إلا من عين أو حمى إجناماتي في ليدار راملي دوا قرتون كسمتي دوا دادا خغرتي ارتقيت جتون قبا في وانا كخوبنا وانا كنكنا خنا ديما دفسني مال قدو وانا كنكنا خنا خنا غرتي. Ija namaatii fi laydaarraa malee dawaa godhachuun hin jiruu naan jee nuun jee. Qaala duuba ni jee Sa'iidiin ni jee qad ahsana man intahaa ilaa maa sami'a dhugaa tolee jira namni gahee gara waan dhagaheetti namni gahee itti dalage dhugaa tolee jira sanit dalaguun kee waa tolee jeen duuba walaakin ammoo حدثنا ابن عباس ابن عباس نوف ديسي جين عن النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي رانوف ديسي أنه إني قال نجي إرجما ربي عرضت علي الأمم أمني قرتين رني في دمتي فرأيت النبي ومعه الرهط أمني نرني في دمتي عرضت علي الأمم أمني نرني في دمتي فرأيت النبي نبي تكوني نركي ومعه الرهط خنقرتي jammaan tuutti gurraattiin takka isaa wajjin jirtu jammaan takka isaa wajjin jirtu ni arge. والنبي ومعه الرجل والرجلان أما اللي نبي جرا نين أركي خان isaa wajjin gurbaan tokkoo fi gurbaan lama qoftiin kan jiru nam tokkoo fi lama bichaan kan jiru nin arke. Ammallee والنبي وليس معه أحد نبي irraa kan nam tokkollee isaa wajjin hin jirreen arkee jeejibu ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. إذ رفع لي ويتخرى ناف الفودم سواد عظيم قراتوين قدان تقو ناف الفودم نتي قرتيني ملتي نرني في دمي جدوبو فظننت دوباني نين سيه تكاهونين هرقي أنهم أمني قرتي قراتي قدان خون أمتي أمة خيا جيتين أكسه جدو أمة خيان سيه فقيل نان جامي هذا موسى خني قرتي موسى دافي وقومه أرمسات نانجاميج فنظرت دوب غرتين اللالي فإذا سواد عظيم أملي ويتان اللالو قرات من قدات وتقرات قدود كانت ملتي فقيل لي نانجامي هذه أمتك خني أمة خيتي تنانجامي جدبو خني غرتي خبودات وتقدون قرات بوداتون أمة خيتي نانجامي ومعهم هالي ساني وجن جرون 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. 70,000 نمني كما ترباتهم خيسا وجن هالي سا وجن جرون أمة خنا وجن جرون أمة قرات من وغدا أمة خيا خنا وجن هالا جرون 70,000 نمني كم ترباتهم يدخلون الجنة خان جنة سينان بغير حساب غافي تكاملتي قرنا تكاملتي ولا عذاب كتابة تكاملتي خان جنة سينان أمة خنا وجه هذا جن نمكم ترباتم ججو. ثم نهد إيغنان خي جرجريتي قرتي عرفتين خي فدخل منزله منسان سين إرقام ربي صلى الله عليه وسلم هنقرنه في بيتي منسا سيني فخاد الناس أمنين سسينان في أولئك أرمغت إرقام ربي وديس خنا خيسا خنا خنا قرتي ودو أمة خنا حاسوت سينان ججو أكم جاني فقال بعضهم قرين سانين جان فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أرمة خنا قرتي فلعلهم قرتي سانين سهاجا جقرين سانين الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورقما ربي صاحب ور دراسنين سهاجا جقرين سانين ورقا أبو بكر فبانيتي ورجل قبا إرقما ربي رتي صحابة إرقما ربي تين سهاجتو. وقال بعضهم قرين ساني ما سجا فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام عن إسان خنانين سها الذين إسانوا ولدوا في الإسلام إسلامنا خيست وردلتين سها جرخن ولم يشركوا بالله شيئا خطكا ربتين شرك سيسن إيغا خدين الرت جراتن طهوران إسان سها جيني جوركنا الجنة سينا كم ترباتا من كم جتو ورخنا سينا ورخنا سها جيغر إنسان مزبوبة جين وذكروا أشياء شيء هدوا هدوها سوان جدوب فكاتا خنا واحد دنيا سواني واحد دنيا دبتني فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم دوبا يرقما ربي ويتخنى إسان الرتي قد به فأخبروه حاسوا حاسوا خنا هنده إسابني وديسن دوبا. Nuti gartee akkana akkana jenne, kun gartee warra ergamaa Rabbii saahibee warri kan seene san jenne, akkana seena jenne. Kun ammoo warra gartee tawxiida irra dhalatee, islaaminaa irra dhalatee, katakkaa Rabbitti hin sharaksiisin, akkasumatti gartee jiru seenee akkas herreegnee. Gariin keenya mee shayii hedduu waan isaan dubbatan hin daniimanii fi faqaala dubu ergamaan Rabbii ni je'e: هم الذين لا يسترقون ولا يكتهون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. جي إرقم ربي عليه الصلاة والسلام. إسان الذين لا يسترقون، warra gartee dawaa godhachuutti hin jarjarre, haajaa gartee gara namaatti haajamu, waan gartee namarraa harkatu tan haajaan ittiin geessin, osoo haajaan ittiin geessin dawaadhaaf wallaansa waan adda addaatiif gara namaatti kan hin jarjarree jeen. Walaa yaktahuuna, warra ammallee walaa yaktahuuna, warra gartee hin gubanne, gubaa warra gubaa hin gubanne, waan gartee gubatti yoo isaan hin geessin akkanumatti waan ichi asitti argatanillee warra gartee gubaa sanirraa duroomee tawakkulaata Rabbi isaanii warra guuttate. Walaa yataxayyaruuna, warra hin hooddannee jeje. Hooddatu ni beeytani, bakka waa laaltuu fi bakka akkanaa dhaqanii tunfaan gaa shirkii gurguddoo. Amma jarri laa yastarquuna, dawuma silaa shari'aan hayyamteefuu warra gartee hin godhanne jee. Warri kun duuba akka gaafattoo warra akka Abubakar san maal jettee haakima dhayxee jennaaniin, ee dhaqeetiin jira jeen Abubakar. Akkam sin jedhu doktorri jennaaniin, akkaan fedheen dalaganaan jee. Warra akkasiisanii jechuudha. Warra akkasiisanii. Walaa yataxayyaruuna, warra hin hooddanne, bakka waa laaltuu fi bakka waa laaytu dhaqee warra hin hooddanne, warra gartee bakka adda addaa deemee qarxaasaa fi waan adda addaa guuree firra guuree hin yaane jechuudha. Xayiraa jechuun warra gartee bakka waa laaltuu fi bakka waa laaytu hin dhayne. Arraafaa bakka warra hin dhayne, warra kuhaana hin dhayne jechuudha. Warra faala hin laallanne. وعلى ربهم يتوكلون، ربي ثاني رتي ور إركتني جادو، ور أكس الجنة سينو بغير حساب ولا عذاب. قرنا تكاملتي قطعة تكاملتي ور جنة سينان سن ور غرتي waan kana hundarraa bilisaati, rabbuma isaanii qofarratti ha irkatanii jeedubo. Akkana nuun jejan ergamaan Rabbii. Warri kun beeki wayita gartee dirqiin itti geessite ni godhan, wayita dirqiin itti geessite ni godhan jechuu. Maal dawaa ni godhatan, gubaallee ni godhatan. Gubaallee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam bakka barbaachiste hayyamee jira, gubaallee ni godhatan. Ammoo xayiraan zalaalamitti isiin shirkiidha. Xayiraan tun, hooddannaan tun shirkiidha isiin yeruma hundaahu. Amma isaan xayiraa bira kutaniiti dawuma silaa shari'aan hayyamteefu warra hin godhanne, warri kasi jannata seenu san warra sanii jeen dubo. Warra Rabbi isaan irratti hirkatanii obsanii jiraatanii jedhubo.